Nagaan hunduma keessaniif haa ta'u, akkam bultan nagaa keessanii ani nagaa kooti galata Waaqayyoo. Maqaan Waaqayyoo Waaqa isa jiraataa kan eebbifame haa ta'u, galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Egaa itti fufna Waaqayyo carraa waan nuu kenneef, ganama kana immoo dabarsee waan nuuf kenneef. Egaa keessattuu guyyaan har'aa guyyaan roobii guyyaa kadhataati. Guyyaa itti kadhannuudha waan ta'eef, ergichis wal simata kadhata deebii argamsiisu innee barataa jirra. Kadhata akkamiiti kan deebii argamsiisu? Akka macaafa qulqulluutti namoonni Waaqayyoo maaliif kadhatu? Jennee ilaalaa jirra. Akka macaafa qulqulluutti namoonni maaliif kadhachuun isaanirraa eegama? Kan jedhu torbee darbe jalqabneerra. Keessattuu Waaqayyo waan isaan ajajeef jennee kaafnee turre. Ajajni kun ajaja Waaqayyooti. Ajaja moototaa otoo hin taane ajaja mootii moototaati. Ajaja beektotaa otoo hin taane ajaja beekaa beektotaati. Madda beekumsaa isa ta'e Waaqayyo mataa isaati. Isatu ajaje. Kanaaf Waaqayyoon ajajamuu waan qabnuuf jennee Waaqayyo karaa eenyutu nu ajaje jennee immoo wantoota ijoo ta'an 3 kaasne jechuudha. Tokkoffaa karaa raajotaa akka kadhannu ajajeera. Raajonni immoo afaan Waaqayyooti. Ergaa Waaqayyo irraa fuudhanii gara keenya fidu. Karaa raajotaa akka kadhannu Waaqayyo nu ajajeera. Lammaffaa karaa ergamootaa akka kadhannu ajajeera. Sadaffaa irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mataan isaa akka kadhannu nu ajajeera jechuudha. Egaa wantoonni kun sadan ijoodha jechuudha macaafa qulqulluu keessatti. Macaafonni raajotaa fi ergamootaan barreeffaman. Macaafni qulqulluun mataan isaa raajotaa fi ergamootaan barraa'e. Egaa isa fayyisaa keenya ta'e isa uumama hundumaa irratti aangoo qabu isa uumama hundumaa uumen immoo karaa gooftaa keenyatii fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos akka kadhannu ajajamneerra jechaadha. Yaadni tokkoffaan kana kaafnee turre har'a immoo kutaa 21 akka macaafa qulqulluutti namoonni maaliif kadhatu kan jedhu immoo isa lammaffaa isaan ilaalla jechaadha. Inni lammaffaan egaa har'a kun kan nuti ilaallu karaa ittiin waan Waaqayyo isaanitti dubbate ittiin dhaala waan ta'eefidha. Isa kana immoo ilaallarra. Wanta Waaqayyo nutti dubbate. Amantoonni karaa ittiin wanta Waaqayyo isaanitti dubbate dhaalan waan ta'eef. Kan jedhu immoo har'a bal'inaan in ilaalla. Sana dura garuu kutaa tokko dubbisee tanan akka Waaqayyo nu gargaaretti itti fufna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akkas jedha. Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 9 akkas jedha. Wangeela Luqaas. Egaa isinittin hima. Gooftaa Yesuustu dubbataa jira kutaa kanatti. Egaa isinittan hima. Kadhadhaa isiniif hin kennama. Barbaadaa hin argattu. Balbala rukutaa isiniif hin banama. Kan kadhatu hundinuu ni fudhata. Kan barbaadus in argata. Balbala kan rukutuufis in banama. Waaqayyo maqaa Yesuus Kiristoositiin ijaa ganama kana ijaa carraa nuuf kennite. Ijaa jaalalaaf dhiifama keetii anaaf obboloota kootiif guyyaa haaraa. Waaqayyo dhiifama kee jaalala kee araara kee baay'istee waan nuuf kenniteef waan nu gargaarteef maqaan kee bara hamma baraatti tolaa jedhu eebbifame. Gooftaa Yesuus fayyisaa keenya abbaa keenya erkoo keenya da'oo keenya humna keenya kan taate maqaan kee bara hamma baraatti haa eebbifamu. Araarri kee waan nu baay'ateef jaalalli kee waan nu baay'ateef dhiifamni kee waan nu baay'ateef as geenyerra yaa Waaqayyo maqaan kee ololaa jedhu maqaan kee haa eebbifamu. Abbaa sagalichaa abbaa yerichaa abbaa sabichaa hafuura qulqulluu si'idha. Nu barsiisi nu wajjiniin ta'e. Yakkaa keenya balleessaa keenya kan koos ta'e kan saba sagalee kana dhaggeeffatu hundumaa maqaa Yesuus Kiristoositiin dhiiga ilma kee isa qaraanii irratti dhangala'e sanaan nurraa haqi. Maqaa Yesuus Kiristoositiin yeroo keenya afaarratti mo'e. Biyya keenya Itoophiyaa sabaaf sablammoota guutummaa biyyattii guutummaa addunyaarra jiran hundumaa araara keetiin dhiifama keetiin jaalala keetiin yaadadhu. Waan nu gargaarteef waan nu wajjiniin taateef
gara fuulduraattis abdii dhugaa fi amanamaa taateen faana waan jiraattuuf maqaan kee haa eebbifamu. Ana nama xiqqaaf isa dadhabaa ayyaana faraara keetiin na gargaari. Maqaa Yesuusitiin ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni carraa kana nuu kenne Gooftaan Yesuus kan eebbifame haa ta'u. Egaa akka macaafa qulqulluutti namoonni Waaqayyoo maaliif kadhachuu qabu? Kadhata qofa miti kan barbaachisu. Akka macaafa qulqulluutti kadhachuudha kan qabnu. Akka macaafa qulqulluutti. Egaa inni lammaffaan kan nuti har'a ilaallu kutaa 21 lammaffaan amantoonni karaa ittiin wanta yookaan waan Waaqayyoon isaanitti dubbate ittiin dhaalan waan ta'eef. Akka macaafa qulqulluutti sababiin nuti kadhannuu fi amanaan tokko akka sagalee Waaqayyootti akka macaafa qulqulluu irratti barraa'etti yoo kadhatee waan Waaqayyoon isatti dubbate waan ittiin dhaaluuf karaa ittiin dhaaludha. Abdii isaa sana bira ga'uu kan danda'u karaa sanaan. Maal jechaadha kun? Tokkoffaa barbaaduu fi balbala rukuchuu qaba amanaan tokko. Fakkeenya nuuf galuun dubbatame Gooftaa Yesuus yeroo barsiisu fakkeenya ifa ta'e dubbata obboloota koo. Waliin waan akkasii hin qabu Gooftaan Yesuus barsiifni isaa ifa. Balbala rukuchuu jechaan hiikti isaa maal akka ta'e hundi keenya beekna. Alaaqee nama tokkoo kan gibbii nama tokkoo seenuu gaafa barbaannu cal jennee miti balbalicha kan dhiibnu hin rukunna. Maaliif gaafa rukunnu qaamni keessaa nuu banu jira waan ta'eef. Sagalee Waaqayyoo dubbisuudhaan, sagalee Waaqayyoo beekuudhaan, akka sagalee Waaqayyootti jiraachuudhaan, yaada Waaqayyoo keessa jiraachuudhaan gaafa jilbeeffannee Waaqayyoo fuulduratti gaafii dhiyeessinu deebii arganna. Kanaaf kutaan amma isinii dubbise irratti Gooftaa Yesuus Kiristoos bartoota isaatiin akkas jedhe. Luqaas 11:9 egaa isinittan himaa jedheen. Egaa isinittan hima. Jechumti isaa mataan isaa baay'ee namatti tola. Isinittan himaa jedheen. Kadhadhaa isiniif hin kennama. Barbaadaa hin argattu. Balbala rukutaa isiniif hin banama. Kan kadhatu hundinuu hin fudhata. Kan barbaadus hin argata. Balbala kan rukutuufis hin banama. Kiliiriidha bakka ifa kun. Ibsa bal'aa waan akkasii hin gaafatu kun. Gaafii jireenya kee keessaa qabdaa? Waa'ee kee ta'uu danda'a. Waa'ee maatii kee ta'uu danda'a. Waa'ee naannoo kee ta'uu danda'a. Waa'ee biyya Itoophiyaa ta'uu danda'a. Waa'ee Afrikaa ta'uu danda'a. Waa'ee addunyaa ta'uu danda'a. Gaafii qabdaa? Jireenya kee keessaa gaafii qabdaa? Kadhadhu. Laphee qulqulluun kadhadhu. Yaada qulqulluun kadhadhu. Sammuu qulqulluun kadhadhu. Laphee dhiifamaatiin kadhadhu. Akka sagalee Waaqayyootti kadhadhu. Akka macaafa qulqulluutti kadhadhu. Miira kee keessaa bahii kadhadhu. Yaada Waaqayyoo keessa jiraachuun kadhadhu. Fedha Waaqayyoo hubachuudhaan kadhadhu. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Kan kadhatu hundinuu fudhata. Kan barbaadus hin argata. Balbala kan rukutuufis hin banamaa. Kanaafuu maal haa ta'u kadhadhu. Kanaaf tokkoffaan barbaaduu fi balbala rukuchuu qabu. Inni kan biraa laphee tokkoon fi dhugaan barbaaduu qabu amantoonni. Tokkoffaa laphee tokkoon, lammaffaa dhugaan. Laphee tokko jechaan yaadni namoota hundumaatu tokkuma ta'a jechaa ta'uu hin taane kadhataaf yeroo jilbeeffannu akka macaafa qulqulluutti yaada keenya tokko gochuu jechaadha. Lapheen tokko qofti immoo hin fayyadu dhugaadhaan. Dhugaadhaan. Hojii ergamootaa 1:8, 1:14, 4:31 dubbifadhaa isin. Ani garuu boqonnaa 2 isinii dubbisa lakkoofsa 1 kaase. Egaa boqonnaan 2 kun maalidha? Maddee ishii ibsa kennuun barbaada. Gooftaa Yesuus Kiristoos bartoota isaa waggaa 3 walakkaadha barsiise. Waggaa 3 walakkaa barsiisee du'ee fannifamee du'ee guyyaa sadaffaatti humna du'aa cabsee ka'ee guyyaa 40 ifaan ka'uusaa isaanitti agarsiisee shakkii jireenya isaanii keessaa baasee gaafa samiitti ol ba'u hojii ergamootaa boqonnaa 1:8 irratti 4 kaastanii keessattuu dubbistan abdii Waaqayyo abbaan isinii kenne toon fudhatin hin bayinaa jedheen. Humna toon fudhatin hin bayinaa jedheen.
Barachuun keessan qofti gahaa miti. Egaa ilaala. Iyyasuus Kiristoos fooniin biyya lafaa yeroo ture Iyyasuus irraa taa'anii kan baratan. Iyyasuus ijaan argaa qaaman kan baratan. Waggaa 3 walakkaa namoota akkam carroomanidha. Garuu akkas isaaniin jedhe ani barsiisuun koo qofti gahaa miti jedhe. Har'a isinitti ani obboloota koo namarraa barachuun keenya qofti gahaa miti. Hafuura qulqulluu fudhachuun barbaachisaadha. Barumsa goggogaan kun obboloota koo nun jijjiiru. Barumsuma goggogaa kana bakka. Barattaniirtu dhugaadha. Narraa barattaniirtu, teessanii barattaniirtu, narraa qayyabattaniirtu. Garuu humna hafuura qulqulluu otoo hin fudhatin Yerusaalem keessaa hin bayinaa jedheen. Hin bayinaa. Phexros isa sodaataa sana kan jijjiire hojjettuu manaa fuulduratti gooftaa Yesuus akka ganu sodaa hanganaa nama qabu sana kan jijjiire hafuura qulqulluudha obboloota koo. Qubeen qofti hin fayyadu obboloota koo. Beekumsi macaafa qulqulluu qofti isaa hin fayyadu. Beekumsa macaafa qulqulluu biratti hafuurri qulqulluun gaafa jiraatedha jijjiiramni kan dhufu. Kanaaf hojii ergamootaa boqonnaa 2 irratti nagaa namoonni kun gooftaa Yesuus Kiristoos erga ol fudhatame booda kadhachuu eegalanidha jechaadha. Egaa gooftaa Yesuus Kiristoos wajjin guyyaa 40 turanii guyyaa 10 booda guyyaa 50ffaa isa Pheenxeqoostee jedhamee beekamu yommuu ga'e jedha. Ayyaanni guyyaa 50ffaa inni Pheenxeqoostee jedhamee beekame yommuu ga'e hundinuu iddoo tokkotti walitti qabamanii turan jedha. Egaa 120 turan. Gooftaa yeroo ol gaggeessanii iddoo tokkotti walitti qabamanii turan. Dingatas huursaan waaqarraa akka bubbee bubbisu. Huursaan waaqarraa akka bubbee bubbisuutti dhaga'ame. Manicha isaan keessa jiranis guute. Arraba ibiddaa kan fakkaatan isaanitti mul'atan. Gargar tamsa'anis wanti akka arraba ibiddaa kun tokkoon isaanirra taa'an. Yommus hundumti isaanii hafuura qulqulluudhaan guutaman. Akka hafuurri dubbachuu isaaniif kennetti afaan garagaraan dubbachuu jalqabanii jedha. Waan abdachiifame sanatti dhufe laphee tokkoo fi dhugaadhaan barbaaduu gaafa eegalan waan abdachiifame sanatti dhufe hafuura qulqulluutu dhufe. Hafuura qulqulluutu dhufe jechaan obboloota koo waan salphaa miti. Hafuura qulqulluudhaan fayyina arganne, hafuura qulqulluudhaan jireenya arganne, hafuura qulqulluudhaan Yesuus Kiristoosiif jiraachuu dandeenya. Hafuura qulqulluudhaan barsiisuu dandeenya. Hafuura qulqulluudhaan wangeela lallabuu dandeenya. Hafuura qulqulluudhaan cubbuu mo'achuu dandeenya. Hafuura qulqulluudhaan hamminya addunyaa kana keessa jiru mo'annee mootummaa Waaqayyootiif qophaa'uu dandeenya. ያለ መንፈስ ቅዱስ አማኝ ምንም ነው። ያለ እግዚአብሔር መገኘት፣ ያለ እግዚአብሔር ፕሬዘንስ፣ ያለ እግዚአብሔር አብሮነት የትኛውም እንቅስቃሴያችን ዋጋ የለም። በእግዚአብሔር መንፈስ የድነትን መንገድ ክርስቶስን አግኝተናል። በእግዚአብሔር መንፈስ ቃሉን ተረድተናል። በእግዚአብሔር መንፈስ ኃጢአትን እናሸንፋለን። በእግዚአብሔር መንፈስ ለጽድቅ መኖር እንችላለን። በእግዚአብሔር መንፈስ እስከ ፍጻሜ ድረስ ይሄን ዓለም አሸንፈን ለእግዚአብሔር መንግስት መብቃት እንችላለን። ያለ መንፈስ ቅዱስ ምንም ማድረግ አንችልም። በእግዚአብሔር መንፈስ ወንጌልን መስበክ እንችላለን። አፉረ ቁልቁሉ ዱፌዳ ፉርማታ ሰተ ባይዘዌ baroota sadiitu jira. Yeroo baay'inaan dubbadha waan kana. Yeroowwan sadiitu jira. Yeroo inni tokko bara abbaa kan jedhamu. Bara abbaa kan jedhamu macaafa bara kakuu moofati. Inni bara abbaa jedhama. Bara ilmaa kan jedhamu immoo Iyyasuus Kiristoos erga dhalatee kaasee amma inni ol fudhatametti kan jiru bara ilmaati. Iyyasuus Kiristoos erga ol fudhatamee kaasee immoo amma inni deebi'ee dhufutti kan jiru bara nuti keessa jiru bara hafuura qulqulluuti. Bara hafuura qulqulluuti. Kanaaf akka macaafa qulqulluutti namoonni Waaqayyoo maaliif kadhatu jennee amantoonni karaa ittiin waan Waaqayyo isaanitti dubbate ittiin dhaalan waan ta'eef jenneerra. Kana jechuunis jenne barbaaduu fi balbala rukuchuu qabu. Laphee tokkoon fi dhugaan barbaaduu qabu jenneerra. Inni kan biraa
karaa ittiin tajaajilli dhugaa lafa qabatu waan ta'eef amantoonni waliif kadhachuu qabu. Akka ergamaa Phaawulos ergaa isaa irratti ibsetti tajaajilli keenya kan lafa qabatu, tajaajilli keenya jijjiirama kan fidu, tajaajilli keenya firii kan buufatu, wanti nutti lallabnu laphee namootatti mi'aawuu kan danda'u obboloota ko. Cal jenneetuma xiqsii wayii beekneef qofa miti. Dubbii keessan laphee namootaa keessatti kan mi'eessu obboloota ko. Tiyoolojii maastarsii PhD minaamin hojjechuu qofa miti. Bara kana isa qofatu baay'ataa jira waan ta'eef. Yookaan ministirii wayii keessa yookaan kolleejjii wayii keessa galanii bakka xiqsii kana sirriitti shamadadanii bahanii dhufanii hin barsiifnaa jedhu. Gaafa dhaqanii barsiisan wanti laphee keessan keessatti cuuphu tokko hin jiru. Jijjiiramni dhaloota irratti dhufu hin jiru. Jijjiirama kan fidu hafuura qulqulluudha. Maal jechaadha karaa biraatiin akka isinii galutti. Waxiin daanqoo baay'ee bareedu tokko hojjettanii wanta barbaachisu hundumaa itti naqxanii meesoo giddatoo itti naqin nyaadhaa. Hiika isiniin kennu arraba keessan irratti. Sagalee Waaqayyoo baay'ee barbaachisa dhugaadha. Hafuurri qulqulluun iddoo hin jirretti garuu sagalee Waaqayyoo dhala namaa jijjiiruu hin danda'u. Tajaajilli keenya lafa hin qabatu. Mee fakkeenyaaf waa'ee ergamaa Phaawulos wantoota muraasa isin ilaalan hin xumurradha. Ergamaan Phaawulos kan isin ajaa'ibu miidhama jalaa ooluuf naaf kadhadhaa jedha ture. Miidhama jalaa ooluuf. Wangeela dhugaaf gaafa jiraattan ari'atamni jira. Iddoo tokko tasgabbooftanii jiraattan chaalenjiin hin uumamu. Wangeela dhugaaf aarsaa gaafa gootan garuu chaalenjiin jira. Roomaa boqonnaa 15:30 irratti yaa obboloota koo jedha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jaalala hafuura qulqulluun nuuf kenneenis isin ana wajjin dhimmitanii Waaqayyo akka anaaf kadhattan isinittan himadhaa jedha. Eenyu Waaqayyo naaf kadhadhaa. Argitanii ergamaa guddaadha Phaawulos jecha. Humble, passionate, nama garraamii ta'e, nama beekumsa qabu, nama yaadni Waaqayyo irra jiru, nama Waaqayyo waan gurguddaa ittiin hojjetudha. Garuu naa kadhadhaa. Waaqayyo akka naa kadhattaniif isinittan hima. Sababbiin isaa 15:31 Yihudaa keessatti miidhaa warra namannee akkan ooluuf. Maal keessatti? Yihudaa keessatti miidhaa warra namannee akkan ooluuf. Warri Waaqayyoof qulqullaa'an gargaarsa ani Yerusaalemitti geessu gammachuudhaan akka fudhataniif Waaqayyoon anaaf kadhadhaa. Maaliif jedhaa? Tokkoffaa Yihudaa keessatti warra namanne jalaa akkan ooluuf. Lammaffaa warri Waaqayyoof qulqullaa'an gargaarsa ani Yerusaalemitti geessu gammachuudhaan akka fudhataniif maal laa godhaa? Naa kadhadhaa. Ergamaan Phaawulos miidhama jalaa ooluudhaaf kadhata amantootaa barbaada ture. Kanaaf guyyaa har'aa kan kadhannuuf sagantaatu jira har'aa waldaa keessa miti. Dhuunfaa keenyaaf kadhachuu kan qabnuuf, maatii keenyaaf kadhachuu kan qabnuuf, naannoo keessa jirruuf kadhachuu kan qabnuuf, biyya keenya Itoophiyaaf sabaaf sablammoota Itoophiyaaf sabaaf sablammoota guutummaa addunyaa jiraniif dhala namaaf dacheedhaaf uumamaaf kadhachuu kan qabnuuf miidhamni ergamaan dukkanaa samiirraa gad darbatame sun guyyaa guyyaan dhala namaa irratti taasisu akka hir'atuuf kadhachuudha qabna jechuudha. Inni kan biraa kan isin ajaa'ibu ergamaan Phaawulos gaarummaa inni ittiin oolchu arganii Waaqayyoof namoonni galata akka galchaniif nuuf kadhadhaa jedhee ture. Gaarummaa maalii? Gaarummaa inni ittiin oolchu arganii. Yeroo tokko tokko Waaqayyoon gaarummaa gurguddaa dhala namaatiif hojjeta. Namoonni yeroo tokko tokko sana arguu hin danda'an. Maqaa garagaraatitti kennu. Sana namoonni arguu kan danda'an lammaffaa Qorontos boqonnaa 4:4 irratti akka caafame Waaqni addunyaa kanaa namoota namanne akka Gooftaa Yesuus Kiristoos akka wangeelatti namanneef wangeelli Waaqayyo akka isaaniif hin ifneef hubannaa isaanii jaamse jedhee akka dubbatu namoonni oolchuu Waaqayyo arguu kan danda'an hafuura hamaa gaafa isaan irraa hiine gaafa kadhannedha.
Lammaffaa Qorontos boqonnaa 1:10-11 dhuftanii gaafa dubbistan ergaa Phaawulos gara Qorontositti ergisa lammaffaa boqonnaa 1:10-11 irratti Waaqayyo sodaachisa du'aa isa akkasii keessaa nu oolcheera. Nu oolchuufis jira. Ammayyuu deebi'ee akka inni nu oolchuuf abdii keenya isarra kaa'anneerra. Isinis waa'ee kanaaf nuuf kadhachuu keessaniin nu gargaaruu hin dandeessu. Namoonni baay'een gaarummaa inni ittiin nu oolche kanaaf nuuf jedhanii Waaqayyoof galata guddaa hin galchuu jedha. Argitanii oolchuu Waaqayyoo arganii, bilisa baasuu Waaqayyoo arganii, hidhaa hiikuu Waaqayyoo arganii, seenaa jijjiiruu Waaqayyoo arganii, seenaa kan jijjiiru Waaqayyoodha. Hidhaa kan hiiku Waaqayyoodha. Jaamaa kan banu Waaqayyoodha. Du'aa kan kaasu Waaqayyoodha. Namootan darbee kan hojjetu Waaqayyoodha. Humni Waaqayyoo sun immoo dhufuu kan danda'u obboloota koo gaafa Waaqayyoon barbaannudha. Gaafa Waaqayyotti siqnudha. Afaan keenya keessatti dubbiin Waaqayyoo akka mi'aawuuf, arraba keenya keessatti dubbiin Waaqayyoo akka mi'aawuuf, dubartiin kaamettiin tokko waxii indaanqoo yookaan lukkuu yookaan wanta biraa bareechitee hojjettee dhumarratti soogidda gaafa itti naqxu arraba namoota irratti akka mi'aawu. Dubbii afaan keenyaa mi'eessuu kan danda'u Hafuura Qulqulluudha. Hafuura Qulqulluun immoo guutummaa jireenya keenyaa to'achuu kan danda'u gaafa jilbeeffannee fuula Waaqayyoo dhugaadhaan barbaannudha. Kadhachuu jechaan obboloota tokko sagalee wayii ol kaasanii iyyuu miti. Namoonni yeroo tokko kaalchariin wardaa yeroo tokko isin kolfisiisa. Baay'ee sagalee ol fuudhee nama iyyu wayii gaafa ergan kadhata addaatu irra jira jedhu. Nama tasgabbaa'ee noormaalii kadhatu immoo gaafa ergan hafuurri hin jiru meen falmina ka'aati jedhu. Akkas miti obboloota koo. Akkas miti. Iyyuu miti obboloota koo. Namni akka fe'ettaa kadhatu anis hafuurri yeroo na tuqe lafarratti yeroo kadhadhu sirriitti sagalee koo ol fuudhee kadhadhaa. Gin sagalee ol fuudhuu kan sagalee gabbuusuu miti kadhanne. Laphee qulqulluudha. Amanannaa isa keessaa iyyi laphee keenyaa isa keessaa sun iyyuudha qaba. Kanaaf gaarummaa inni ittiin oolchu arganii Waaqayyoof namoonni galata akka galchaniif nuuf kadhadhaa jedha ture Phaawulos. Har'as walii kadhachuu qabna. Tokkoon keenya tokkoo keenyaaf kadhachuu qabna. Dhagna waan taaneef mataan waldaa Kiristoosii isin dhagna waan jedhuuf. Ani isiniif kadhachuun qaba, isin naaf kadhachuu qabdu. Saba keenya, biyya keenyaaf, ardiilee torbaniif kadhachuu qabna bakka. Ba'a biiftuutti hanga lixa biiftuutti dhala namaa jiraniif kadhachuu qabna. Uumamaaf kadhachuu qabna. Nagaan akka ta'uuf kadhachuu qabna. Inni kan biraa ergamaan Phaawulos dhoksaa wangeelaa yeroon ija jabinaan dubbadhutti dubbiin akka naaf kennamutti naaf kadhadhaa. Dhoksaa wangeelaa obboloota koo icciita wangeelaa ija jabinaan dubbachuu kan dandeenyu dubbiin nuuf kennamuu kan danda'u tiyooloojii barannee miti. Har'a tiyooloojii baay'iseera. Ani tiyooloojiin jibbaatii miti. Fiichar sirumaa barachuu yaadaa jira. Waaqayyo haalota naa mijeesse barachuu yaadatanan jira waan ta'eef tiyooloojii jibbeetii miti. Garuu bara kana maaltu baay'ate jettanii xiqsiitu baay'ate, dubbiitu baay'ate obboloota koo. Phaawulos garuu Luka Gamaaliyaa jalatti kan barate hanga PhD'tti kan qabu amma samii sadaffaatti kan deemu waldaa 4 pilaantii kan godhe kitaabota hafuura qulqulluudhaan gaggeeffamee barreeffaman 13 kan barreesse maal jedhaa? Ija jabinaan dubbii naa kennuu kan danda'u hafuura qulqulluudha. Naa kadhadhaa. An humna hin qabu dadhabaadhaan. Eessatti argitu? Efesoon boqonnaa 6:18-20 isinii dubbisa. Kadhataa fi himata keessan hundumaa keessatti yeroo hundumaa hafuuraan gaggeeffamaatii kadhadhaa. Kadhachuu qofa miti immoo hafuuraan gaggeeffamaatii kadhadhaa. Kadhata dhugaa jechaan hafuura qulqulluun gaggeeffamu jechaadha. Kun immoo waan bal'aadhaatti dhufna waan ta'eef as keessan galu. Kadhata dhugaa jechaan obboloota koo calchinni kanas sanas tuttuqaa iyyuu miti. Hafuuraan gaggeeffamaa kadhachuudha. Egaa kadhachuutti dammaqaa. Obsaanis itti jabaadhaa. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaafis kadhadhaa.
warra maal ta'an warra Waaqayyoof qulqullaa'an karaa biraatiin warra amananiif kadhadhaa. Lakkoofsa 19 ilaala. Waa'ee isaa immoo dubbata. Ani immoo dhoksaa wangeelaa ija jabinaan beeksisuudhaaf yommuun afaan saaqqadhu dubbiin akkanaaf kennamutti anaaf kadhadhaa. Argitanii? Dubbii gaafa afaan saaqqattan dhoksaa wangeelaa ifaan dubbachuu akka dandeessaniif dubbii isinii kennuu kan danda'u hafuura qulqulluudha. Hafuurri qulqulluun kun immoo kadhataan gara keenya guutummaatti dhufuu danda'a. Akka dubbachuun anaaf ta'utti ija jabinaan akkan dubbadhuuf anaaf kadhadhaa. Ani funyoo sibiilatiin lafan hidhametti iyyuu wangeela isaa lallabuudhaaf Kiristoosiif afaan ta'ee argameen jira. Akka malutti garuu dubbachuu kan hin danda'u gaafa sinnaa kadhattanidha. Maaliif? Hafuurri hamaan addunyaa kanaa, bulchaa addunyaa kanaa kan jedhame ergamaan dukkanaa Kiristoos isa si'oolidhaa dhala namaa baasu kana gaafa lallabnu hin jaalatu waan ta'eef, hin barbaadu waan ta'eef, chaaleenji nu godha waan ta'eef naa kadhadhaa jedha. Kadhanni hidhaa hiika, kadhanni jaamaa bana, kadhanni du'aa kaasa, kadhanni Waaqayyoof akka jiraannuuf humna nuu kenna. Kadhata keessa waan hundatu jira. Dhoksaa kadhataa hubachuu qabna obboloota ko. Qolaasiyaas 4:4 dhuftanii gaafa ilaaltan ergamaan Phaawulos akkas jedha. Akka dubbachuun anaaf ta'utti dhoksaa kana mul'isee dubbachuudhaaf anaaf kadhadhaa jedha. Akka dubbachuu malutti akka dubbannu kan nu godhu hafuura qulqulluudha. Kadhata obboloota ko. Waliif kadhachuun nuffinaa. Waliif kadhachuun dadhabinaa. Inni kan biraa ergamaan Phaawulos Waaqayyoon karaa dubbichaa akka nuuf banuuf nuuf kadhadhaa jedha. Karaa kam? Karaa dubbichaa. Maal jechaadha kun? Qolaasiyaas 4:3 isinii dubbisa. Nu'is dhoksaa Kiristoos isa ani amma waa'ee isaatiif hidhamee jiruu himuudhaaf Waaqayyo karaa dubbichaa akka nuuf banuuf nuuf kadhadhaa. Karaa dubbichaa, karaa dhugichaa, sagalee Waaqayyoo sana ija jabinaan akka dubbannuuf, karaa akka nuu banuuf, daandii akka nuu banuuf, karaa cufame kan banu, karaa wangeelaa cufame kan banu kadhachuu qaba. Fuuldura Waaqayyoo barbaadudha. Isa dheebochuudha. Isa barbaadudha. Laphee dhugaadhaan, hafuura dhugaadhaan keessa keenyaa barbaadudha obboloota ko. Egaa torban itti fufna Waaqayyo nu gargaara. Har'a kutaa 21 sumarratti dhaabna. Isinittiin baay'isu. Egaa wantoota ijoo ta'an wantoonni ilaalle jira jechaadha. Lammaffaa jalatti maalidha wantoonni nuti ilaalle? Akka macaafa qulqulluutti namoonni Waaqayyoo maaliif kadhatu jenneeti lammaffaa jennee amantoonni karaa ittiin waan Waaqayyo isaanitti dubbate ittiin dhaalan waan ta'eefi jenna. Egaa as jalatti wantoota ijoo ta'an 3 ilaalle. 2 qabxii 1 jennee balbala rukuchuu fi barbaaduu jenna. Tokkoffaa barbaaduu, lammaffaa balbala rukuchuu. Kadhadhaa isiniif hin banamaa, barbaadaan argattu, balbala rukutaa isiniif hin banamaa waan jedheef. 2 qabxii 2 jalatti immoo laphee tokkoon fi dhugaan barbaaduu qabnaa. Iddoo tokkummaan hin jirretti, iddoo dhugaan hin jirretti kadhanne deebiin argatu. Irran deebi'a. Iddoo tokkummaan hin jirretti, iddoo dhugaan hin jirretti. Dhugaan sagalee Waaqayyoo obboloota ko. Kadhanne deebiin argatu. Sadaffaa kan kaasne maalidhaa? Karaa ittiin tajaajilli dhugaa lafa qabatu waan ta'eef amantoonni waliif kadhachuu qabu. Akka ergamaa Phaawulos ergaa isaa irratti ibsetti jenna. Kadhanni dhugaa lafa qabachuu kan danda'u. Tajaajilli dhugaa lafa qabatee firii buusuu kan danda'u gaafa kadhannuudha obboloota ko. Gaafa waliif kadhannuudha. Gaafa tajaajila keenyaaf kadhannuudha. As jalatti egaa wantoota ijoo ta'an 4 ilaalle. 2 qabxii 3 kana jalatti. Tokkoffaa miidhama jalaa ooluudhaaf naaf kadhadhaa akka Phaawulos jedha. Har'as walii kadhachuu qabna. Wangeela baannee warra deemnuuf. Lammaffaa gaarummaan ittiin oolchu arganii Waaqayyoof namoonni galata akka galchaniif kadhachuu qabna.
Sadaffaa dhoksaa wangeelaa yeroon ija jabinaan dubbadhutti dubbii akkanaaf kennuuf kadhadhaa akka Phaawulos jedhe har'as dhoksaa wangeelaa icciita wangeelaa miciriqsinee dubbachuu akka dandeenyuuf tokkoon keenya tokkoo keenyaaf kadhachuu qabna. Arfaffaa Waaqayyoon karaa dubbichaa akka nuuf banuuf kadhachuu qabna. Karaa kan banu Waaqayyoodha. Waaqayyoon immoo karaa kan banu gaaf jilbeeffannee gaafa fuula isaa barbaannedha. Gaafa ayyaana isaa araara isaa barbaannedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mee daqiiqaa muraasa kadhannee nan goolabaa. Torban immoo itti fufna. Itti fufna Waaqayyoon mana gargaaretti 2 qabxii 4 jennee immoo itti fufna. Yaa Waaqayyo Abbaa, ija obboloota kootii, ijaa koo, ijaa sabaaf sablammoota guutummaa addunyaarra jiranii si kadhannaa, si waamnaa. Gooftaa Yesuus, maqaa Yesuus Kiristoositiin warra hidhamanii jiran, warra gidiraa keessa jiran, warra dhiphuu keessa jiran, warra maaltu nu oolcha jedhanii cinqamaa jiran, maqaa Yesuus Kiristoosiin harki kee akka oolchu, irreen kee akka oolchu, humni kee jabaan akka oolchu, kan hidhaman akka hiikaman, kan cinqii keessa jiran cinqii keessa akka ba'an, kan gidiraadhaan qabamanii jiran gidiraa keessa akka ba'an, irreen kee jabaan, ayyaanni kee jabaan, araarri kee jabaan, dibanni kee jabaan, gargaarsi kee jabaan ol waaqarraa maqaa Yesuus Kiristoositiin akka isaaniif gadhiifamu. Maqaa Yesuus Kiristoositiin yaa Waaqayyo Abbaa, yaa Waaqayyo Ilmaa, yaa Waaqayyo Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkichaa si kadhannaa. Maqaa Yesuus Kiristoositiin irree kee jabaadhaan hafuura hamaa guutummaa addunyaa kanarratti socho'u kallattii adda addaatiin dhaloota Waaqayyoorraa, yaada Waaqayyoorraa, karaa Waaqayyoorraa, sagalee Waaqayyoorraa inni maksu ergamaan dukkanaa maqaa Yesuusiin kan hidhame haa ta'u. Maqaa Yesuusitiin kan qabame haa ta'u. Harki kee jiraatan, ayyaanni kee jiraatan, obboloota koo maatii Waaqayyoo sagalee kana dhaggeeffatan gola namaa jiran iddoo adda addaatti bittinnaa'anii tamsa'anii hojiidhaaf jireenyaaf deeman bakka jiranitti naannoo jiranitti ayyaanni kee oolchu, harki kee oolchu, araarri kee oolchu, dibanni kee oolchu. Harki kee jiraatan Waaqayyo maqaa Yesuus Kiristoosiin namoota kana faana akka ta'u. Irreen kee jabaan Waaqayyo maqaa Yesuus Kiristoositiin namoota kana faana akka ta'u. Gooftaa Yesuusiin kadhadha. Warri kufanaa ka'an, warri jireenyi isaanii qabame maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenyi isaanii gadhaa dhiifamu. Warri eebbi isaanii qabame maqaa Yesuusiin eebbi isaanii gadaa dhiifamu. Warri nagaan isaanii qabame maqaa Yesuusiin nagaan isaanii gadaa dhiifamu. Warri karaan Waaqayyo galma ittiin ga'an jalaa cufame maqaa Yesuusiin balballi haa banamu. Karaan isaanii Waaqayyo maqaa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoositiin kan baname haa ta'u. Araarri kee, gargaarsi kee, oolchuun kee, ayyaanni kee, araarri kee maqaa Yesuus Kiristoositiin qulqullootaaf sabaaf sablammoota guutummaa addunyaa jiraniif kan baay'ate haa ta'u. Gooftaa Yesuus biyya keenya Itoophiyaa si fuuldura qabannee dhiyaanna. Biyyattii kana lolaan obboleessa irratti kaasuudhaan siyaasaan kallattii adda addaatiin karaa miidiyaa hawaasaatiin Waaqayyo gargar qoodinsa banuudhaan labsii adda addaa biyyattii irratti gadhiisuudhaan biyya kana kan cinqaa jiru laphee namootaa yaada namootaa qabee kan jiru Waaqa addunyaa kanaa kan jedhame ergamaa dukkanaa inni samiirraa gad darbatamee fi cifroonni isaa biyya kana keessatti dhiiga dhangalaasaa jiran, ikonomii rukutaa jiran, qabeenya rukutaa jiran, tokkummaa namootaa rukutaa jiran, namoota ajjeesaa jiran, hafuuronni hamoon yaadaaf laphee namootaa keessa dhokatanii jiran maqaa Yesuusitiin kan gubatan haa ta'an. Maqaa Yesuusitiin kan dhoowwaman haa ta'an. Maqaa Yesuusitiin hiniina kan hidhaman haa ta'an. Araarri sabaaf sablammoota guutummaa Itoophiyaa keessa jiraniif haa ta'u. Araarri kee nuuf haa baay'atu. Araarri kee nuuf haa baay'atu. Araarri moototaaf haa ta'u. Araarri warra hidhataniif haa ta'u. Araarri maqaa Yesuus Kiristoosiin biyya keenyaaf haa ta'u. Nagaan biyya keenya kaaba Itoophiyaatiif, kibba Itoophiyaatiif, baha Itoophiyaatiif, dhiha Itoophiyaatiif, jiddugala Itoophiyaatiif maqaa Yesuus Kiristoositiin nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Araarri kee nuuf haa baay'atu. Dhiifamni kee nuuf haa baay'atu.
Waldoolee tokkummaa Itoophiyaa keessa jiraniif Waaqayyo hubannaa kenni. Waldaan gara kadhataatti akka deebitu, fuula kee akka barbaaddu, yaada kee akka barbaaddu, kaayyoof karoora kee isa bara baraa sana ilaaluu akka dandeessu maqaa Iyesuus Kiristoositiin waldaa guutummaa Itoophiyaa irra jirtu, waldaa Kiristoos guutummaa addunyaa irra jirtuuf irree kenni, ayyaana kee kenni, dibata kee maqaa Iyesuus Kiristoositiin dabaliitii kenni. Galannii fi ulfinni baraa hamma baraatti maqaa keetiif haa ta'u. Maqaa nama Naazreeti, maqaa Iyesuus Kiristoositiin amannee kadhanneerra. Eebbi waaqarraa, eebbi lafarraa, eebbi samiirraa maqaa Iyesuus Kiristoositiin hunduma keenyaaf haa ta'u. Kana tokkicha ilma kee Iyesuus Kiristoosiif jedhiitii raawwadhu maqaa Yesuusitiin. Ameen.